Asli ka'ee nuti hin barbaannu dhiqaadhaa nafteenyaa yaa sabaa jetteenu sobdee barnoota sabaatiin dooktarummaa argatte xiqqoo hin bubbullee kitaaba filsifinnaa qottee boolla baafte inni damar jette irbuu sabaa gantee inni damar jette irbuu sabaa gantee. Farda shayitaanaatiin gulufutti kaate ani Oromoo jechaa maqaa nu xureessitee hayyuuf goota Oromoo hedduu nu jalaa nyaatte hayyuuf goota Oromoo hedduu nu jalaa nyaatte. Lafee koo caccabsee dhiiga koo lolaasee marsee yaasaa biltiginnaa biyyarraa kunis fagoo miti jedhu gootni biyyaa loltuun kaayyoof haqaa jajjabnooti kaabaa naftanyaa balleessuuf jajjabeen kaabarraa diina kukuffisuuf kallattii dhaseerraa ijaan arguuf jirtu salphina piippiidha ijaan arguuf jirtu salphina piippiidha. Kunoo itti marsee waboon finfinneetti gidduutti dhibbate ilmaan abiyyiidha itti muddi jedhu ilmaan Oromoodha itti muddi jedhu ilmaan Oromoodha. Aboo koo qabsoo sabaaf jettee kalee manaa baate aduu qorran jenne sabaaf kan dhaabbatte aduu qorran jenne sabaaf kan dhaabbatte. Shangargaluu fi naftanyaan murteessee ofii biyyaa ba'uu fi naftanyaan murteessee ofii biyyaa ba'uu fi. Beeloftee dheebottee diinaan kan falmatte bilisummaa haa ta'u lubbuun dhugaaf baate bilisummaa haa ta'u lubbuun dhugaaf baate. Hidhattee barsiisaa diinas gogombisaa ofii lubbuu laattee saboo fi moosisaa ofii lubbuu laattee saboo fi moosisaa. Hidhannoo laalii mudhii isaa kan boombiif rasaasaa wabootti abdaddu isa gumaa baasa wabootti abdaddu isa gumaa baasa. Wabaan falmaa jira dhiigaaf lafee jabsee qabsoo irraan ga'ee rakkoo hunda obsee qabsoo irraan ga'ee rakkoo hunda obsee. Oromoo koo ormi firaa miti maaf ofirraan kaaftu situ waboo qabaa jajjabee furgaatu situ waboo qabaa jajjabee furgaatu. Kalee kan turtan abaa'oodha arraan kan taatan badhaadhina cabeen badu waboon koo ni ta'a dagaagina cabeen badu waboon koo ni ta'a dagaagina. Afaan Oromoo jechaati odeessaa saba qulqulluu koo ibiddaan bobeessaa.